السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى نجا ولتي ديبني أن عبد الله سراج برموني كأن كان هرأ كان رتتي يفتو دمجتشا كان اندرس دمجتشا برني توري كرو كان اندرا قد فجينان دمجتش ما أكته برني هيكو دمجتشا تيفي أكسم بؤورة دمجتشا برني توري هرأ كان برنو دمي دمجتشاتي دمجتشي بكا سديهتي قودما إنس akkuma barreeffama kana irra agartanitti dhamjecha hirkataa duree dhamjecha hirkataa gidduu fi dhamjecha hirkataa dubbee jedhameetiniin bakka sadiitti qoodama. Akka asirraa hubadhutti fi akka ani yaadutti dhamjechi maal akka ta'e kakaleessaa xiqqoo wal isin harkaa dhahus isinitti ulfaatus har'aa kanarraa waan guddaa barattan jedheen abdadha. Asirratti dhamjechi bakka sadiitti qoodama. Garuu dhamjecha jalqabaatii fi yookaan ammootiyyuu dhamjecha hirkataa dureedhaa fi dhamjecha hirkataa duubeen akka gaarii itti fayyadamnas akka gaarii itti fayyadamuu dandeettanis isiniifis understand ta'a yookaan ammoo isiniif gala jedheetiin abdadha. Garuu dhamjecha hirkataa gidduu ka jedhamu kuni baay'inaan an hin beekulle hin agarre kanaaf namni isa lammaffaa kana beeytan nuuf himaadha koomentii irratti jechuudha. Mee amma gama tokkoffaatti isin haa deebisu. Dhamjecha hirkataa duree jechuun dhamjecha jalqabaa jecha irratti maxxane kan galudha. Dhamjechi inni jalqabaa jecha yookaan ammootiyyuu jecha irratti maxxanee gala. Fakkeenyaaf akkuma asirratti agartan kanatti fakkeenya jedheeti lafa isinii kaa'ee jira. Wal maddii jidduu kana kan jiru haifan yookaan ammootiyyuu sarara xiqqaa kanatuyyuu walitti fidee dhamjecha godha. Ammas jechi duuba jiru kun la duree dhifama dureedha. Dubbeen akhiratti booda dureedha. So wal maddii ka jedhu kun dureedha. Maddiin jecha of danda'e kan itti dhufe wal garuu kan wal qabsiise sarara xiqqishuu tana wal maddii kan itti aanu gar malee jidduu kana kan jiru ayfanii xiqqishuudha. Gar ka jedhu kun fuulduratti oole. It's called prefix. By English prefix. So this is called prefix here, prefix. Okay? So gar male. Okay? Asitti maddiidha, asitti male. Male jecha of danda'e. Asitti maddii. Asitti maddii jecha of danda'e. Asitti wal. As kana fidda jechuudha. Asitti gar. Kanaafu kun amma maal jedhama? Dhamjecha hirkataa duree jedhama. Okay? Or prefix. Prefix in English. Unfriendly. Friendly. This friendly is full words. Like here, unfriendly is prefix. But I don't know, like it's not Oromo language, get it like iPhone, but unfriendly, you can find over here prefix. Okay? Not only this one, you can find a lot like well, unwell. So gama afaan Oromootti deebine dhamjecha hirkataa gidduu. Dhamjechi hirkataa gidduu kun afaan Oromoo keessatti baay'inaan ani hin beekullee dhagaruu jiraachuu danda'a. Namni beektan koomentii jalatti naa kennaa yeroo itti aanu irratti hagam tokko waliin share godhannaa jechuudha. Isa akkasumatti bira haa dabru. Dhamjecha hirkataa duubee. Dhamjecha hirkataa duubeen maal jechuudha? Dhamjecha dhuma jechaa irratti maxxanee galuudha. Dhuma jechaa irratti maxxanee gala. Inni kuni maal jedhama? Dhamjecha. Okay? Kaleessa irraa isinii dubbadhee jira. Saree, saroota. Saree jechuun beeylada miira afur qabu. Okay? Isa madaqee namaa wajjin jiraatu sareedha. Oota kan jedhu ammootiyyuu
maalidha jenne dhamjecha akiraati. Okay. Asitti saroota jedha. Saroota, saree. Asitti kan jiru kuni oota. Baay'inni isaa agarsiisa. Garuu asitee kanatti hirkataa duubee. Dhamjecha hirkataa duubee. Maal jedhe asitee kanatti? Oota jedheetiin argamee dhalatee jechuudha. Okay? Dhamjecha hirkataa duubeedha. Asitti dhamjecha hirkataa duree. So asitti namicha. Nama, icha, namicha. Asitee kanatti dhufe amma dhamjechi asitee kana irratti dhufe icha bakka jedhu kana irratti dhufe. In English you can find here happy is word, and as first is coming over here happy, happier. He say happy. On here you can find this happy, but happier. Instead of y, we put it higher, happier. So we can find it over here. Okay. So dhamjechi inni sadaffaadhaa fi dhamjechi inni lammaffaan afaan Oromoo keessatti gahee guddaa qaba. Akkasuma afaan Ingiliffaa keessatti illee hin fayyadaman. In English, they say like over here, infix. But I don't know infix. I didn't get it. Prefix and suffix. My smart teacher, Yasmin Iqbal and Jamila, she gave me very good hint of this one. Yeah. So afaan Oromoo irratti dhamjechi hirkataan dureedhaa fi dhamjechi hirkataan duubeen akkaan itti fayyadamna. Okay? Akkaan itti fayyadamna. Asirraa waa hedduu barattan jedheetiniin abdadha. Maaliifii dhamjecha hirkataa duubee asitti isiniif ibsee jira. Kun bakka kanatti isiniif ibsee jira. Asitee kanatti illee isiniif ibsee jira. Saree, saroota. Oota kan jedhu duuda duubatti argame. Oota kan jedhu duuda duubatti argame. Nama, namicha. Icha kan jedhu irratti argama. Duubeen. Dhamjechi duubeen jechuu. Jalqaba irratti dhamjecha hirkataa duree. Wal maddi. Wal jecha wal jedhu kana itti finne. Maddi jecha of danda'u ta'e wal kan jedhu kana duubarraa itti finne. Maal goone dhamjecha hirkataa duree goone jechuu. Okay? Dhamjecha hirkataa duree maaliin goone wal jecha jedhu kana itti finneetiniin maddii ka jedhu irratti wal ka jedhu kana finne dhamjecha duree goone. Kan biraas gar. Okay? Gar malee kan jedhu kun jechuuf danda'e kophaa isaa deemuu danda'a. Gar ka jennu kana itti finne fuuldura jechaatitti jechuu. Gaaf kana maal ta'e dhamjecha hirkataa duree tahee as bahee jechuudha. Asitee kanatti dhamjecha laallesee kanatti dhamjecha hirkataadha. Okay? Walumaa galatti dhamjecha hirkataan gosa sadiitti qoodama jenneetiin ilaallee jirra. Innis dhamjecha hirkataa duree, dhamjecha hirkataa jidduu, dhamjecha hirkataa duuda duubee. Okay? Dhamjecha bifa kanaan isinii gala jedheetiin abdadha haala kaleessa irraa yoo ilaaltanii. Inni lammaffaan kuni baay'inaan hin argamu jechuudha. Barnoonni keenya har'aa kan irratti xiyyeeffate dhamjecha. Okay? Kaleessas kan ilaalle dhamjecha san dura hiikkaa jechoota afaan Oromootii fi seerluga ilaalle. Barnoonni keenya har'aa kan irratti raawwatu kana. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti nagayaan naa jiraadha.